namaaf qoricha jedhama. Qophii addaa chaanala eebbaa fi beekoo maamila 10,000 horachuudhaan kan ka'e seenaa eebboo waggaa 7 mucaa qaama duubattafaa guddinaa qabdu. Eebbaa fi beekoo ijoolleen lamaan kan irratti gargaaraman dhaloonni baay'ee gahee mataa isaanii kan irratti taphatan gaarummaa tola ooltummaa kan irratti argame chaanala eebboo fi beekoo guddisuudhaan akkasumas immoo eebbaan as baatee dhaloota fakkeenya akka taatuuf gahee guddaa kan taphate eebbaas nama jabduu haadha fakkeenyaa taate akka mul'attuuf dhaloota ishee gargaaran akka as geessuuf dhaloota ishee cinaa dhaabbatan chaanala eebbaa fi beekoo 10,000 ga'uudhaan maamila godhachuudhaan akkasumas immoo dhaloonni baay'ee eebbaa gargaaruudhaan akka geessu warroottan isaan taasisan hunduma isaanii galateeffachuudhaaf asitti argameen jira. Nageenyi koo kan jaalalaa kan kabajaa hunda keessaniif haa baay'atu. Maatii eebbaa fi beekoo har'allee chaanalli kun chaanala keessan anaa dhufu baga nagaan dhuftan siniin jechuun jaaladha. 10,000 ga'uun akka qaldiittis akka qoosaattis miti. Gargaarsa maatii eebbaa fi beekoo warroonni taatan jaalattanii fedha keessan ta'ee eebbaan mucaa keenya jettanii guddisuudhaaf gahee guddaa warroonni taphattan qarshiidhaan akkasumas immoo chaanalli kun akka guddatuun warroonni gahee mataa keessanii taphattan galata guddaa qabdu jecha ati eebboo yeroo jalqabaatiif chaanala afaan Amaariffaa irratti kan beekishoodhaan gadi baatee dhaloota wajjin walitti fide yoo ta'u galanni koo kan guddaa beekaa ishoo yeroo jadurii ijoollee biyya Arabaatiin sagalee ta'uudhaan warrootan biyya ormaa keessatti miidhaman gara biyyaatti deebisuudhaan nama gahee guddaa taphachaa ture har'ammoo miidiyaarra nama badeedha. Eebbaa fi beekoon waggaa 2 chaanala kana guddisuu irratti yoo turanillee chaanalli afaan Oromoo guddinni isaa duubatti hafaa ta'ullee ati hin dandeessaa haadha jabduudha anis si wajjin hin ta'a jettee gahee guddaa chaanala kanarraa imimmaan haadha eebboo irraa xaraguudhaan tokkoffaa taatee kan argamte haadha hundaa kan taate Fayyoo Jaalalaa yeroo hundumaa yeroo ishee aarsaa gootee chaanalli eebbaa akkas ga'uuf gahee guddaa ishee kan taphatte yeroo dhaloonni haadha eebboo irraa fuudha duubatti deeffatan ati eebboo yeroo boosse chaanala ishee beeksisuutti dhalootaaf fakkeenya ta'utti kan argamte har'allee kan wajjin jirtu baga gammaddee baga as geessanii atis baga nama galataa taate chaanala kana keessatti baga gahee kee taphatte dadhabbiin kee dhalootaaf fakkeenya guddaa taatee jirta. Fayyoo koo guddaa ulfaadhu kabaja guddaa argadhu siin jechuun jaaladha. Maarree namni tokko fakkeenya yoo ta'e dhaloonni immoo jabeessuu fi guddisuutti gahee guddaa kan taphattan maatiin eebbaa fi beekoo kufaatii isaan irratti jabina isaan irratti yeroo hundumaa si wajjin jirra haadha jabduu nuuf immoo fakkeenya jettanii yeroo hundumaa utubaa ishiidhaaf taatanii eebbaa fi beekoo akka ilmoo keessanitti ilaalaa guddisaa kan turtan jaalattanis fedha keessanis ta'e warroonni dhuftanii 10,000 geessanii isinillee beekaa fi fayyoo fakkeenya godhattanii mana isaanii keessaa dhuftanii jajjabeessaa agaarraa warri isaan wajjin jirtan guddaa galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa isiniin jechuun jaaladha. Eebbaa fi beekoon chaanal afaan Oromoo akka guddataniif gahee guddaa kan taphatan gahee akka ijoollee Oromootti garee Amiin faa yeroo duratti gruupiidhaan chaanalaa eebboo akka guddatuuf ati eebboo akka jabaattuuf galma kana akka geessuuf warroonni taphattan har'a sooshaal miidiyaa kanarra jiraachuu baattan illee ijoolleen baay'ee kan akka Buzeefaa kan akka Amiinfaa guutummaa keessanitti guddaa galatoomaa ulfaadha kabajamaa dadhabbiin keessan hin bannee eebbaan illee nama addaa taatee jirti. Ani gammachuu eebbaa fi beekoo yoon argu hedduu tokkoon gammada. Dhalootaaf fakkeenya ta'anii jijjiirama fidanii fayyaa irratti hojii irratti guddachuun hin danda'ama rakkoo keessaa ba'uun hin danda'ama jedhanii dhaloota wajjin nama as ga'anidha. Garee guddina Oromoo yeroo hundumaa kufaatii fi ka'umsaadha eebbootti yeroo boossuu fi yeroo gammaddutti odoon dadhabiin odoon nuffiin yeroo hundumaa harka ishee kan qabdan ani akka eebbaa fi akka beekootti akka chaanala kanaatti guddaa godheensiin galateeffadha. Ijoollee Oromoo biyya ormaa keessa teessanii akka shaamaatti faa
ofii keessanii dadhabbii namaamu namarraa fuudhuudhaaf warroonni halkanii guyyaa hojjettanii waan dandeessaniin isaan gargaaraa turtan akka chaanala kanaatti gammachuu chaanala 10 galuu wajjin guddaa galatooma ulfadhaa waan yaaddan hin dhabiina milkaa'aa isiniin jechuun jaaladha. Buleeyyan koo gaarummaa hojjechuun ofumaaf akka ta'e dhaloota fakkeenya taatanii fi dhaloota fakkeenya ta'uu dandeessan garee guddina Oromoo guddaa ulfadhaa. Akkuma maqaa keessanii isin dhuguma ijoollee guddina hawwudha. Ijoollee guddina namaa jaalattanii guddaa ulfadhaa. Kabajamaa isiniin jechuun jaaladha. Maaliif yoo jenne sochiin akka miidiyaatti isin taasisaa jirtanii waan fakkeenya guddaa dhalootaa ta'uudha. Qarshii gargaaruudhaan yeroo baay'ee bira dhaabbattanii jirtanii guddaa ulfaadha. Obboleettii keenya yeroo baay'ee giiftii kennuudhaan biyya Awurooppaa keessa yookiin Ingilizii keessa yookiin immoo biyyoota Arabaa keessas ta'ee biyyoota alaa biyyoota gurguddatan keessa nama tokko miti. Nama kumaatama eebbaa fi beekuu guddisuun deeggaruun karaa tokko qofaa miti karaa baay'eetiin danda'ama garuu nama tokko qofatu jira haadha eebboo sappoortii gochuudhaan namoonni beekaman dhuguma dubbachuudhaaf guddaa galatuun ulfaan kabajan karaa itti nafiin milkaa'insiin jechuu jaaladha obboleettii kiyya. Maaliif warqiidha miliyoona keessaa namni tokko yoo sappoortii nama godhu qarshii gargaaruudhaan supperchaatii guutuudhaan ani jecha siif hin qabu obboleettii koo qaalii guddaa ulfaadhu kabajanisin jedha. Ani maqaa kee giiftii irratti waan si arguuf malee maqaa kee dhugaadhaan dandagadhe garuu obbeekta. Onnee haadha eebboo keessaallee onnee koo keessaallee galma guddaa qabda. Akkasumallee warroonni eebbaa fi beekuun akka guddataniif chaanala keessan irratti beeksisaa turtanii kan akka Didaa Tuubiifaa guddaa galatooma ulfaadha kabajamaa milkaa'aa isiniin jedha. Warroonni milkaa'umsa namaa jaalattanii maqaa keessaniin dhaloonni akka isaan dhufanii dammaranii asiin ga'an akka warroonni taasistan guddaa ulfaadha. Dr. Naafiyaad Doktora lafaa fi Doktora miidiyaa Dr. Naafiyaad karaa baay'eedhaan kan beekamu dhaloota baay'ee fayyisaa kan jiru. Egaa gahee guddaa taphateera yoo jenne hanqina qaba. Haa ta'uuti artistoonni keenya yuutuubaroonni keenya YouTube haadha eebboo irratti hojjetaniiru hin hojjenne hanqinni jira sirriitti jira. Chaanala haadha eebboo irratti hin hojjetamne hin hojjetamne hanqina akkuma qabnutti warra hanqina keenya wajjin turan warroottan nu jabeessan galateeffanna guddaa galatooma ulfaadha kabajamaa. Warroonni biyya guddatte keessa jirtan Ameerikaa, Ingilizii, Awurooppaa doktorri warroonni taatanillee warroonni hin taanillee doktorummaanii marfee waraanuu qofaanii miti rakkataa gargaaruudhaan illee doktora ta'a waan ta'eef birrii 10 birrii 2 birrii 5 gargaara supperchaatii guuta. Warroonni biyya guddattan keessa jirtan chaanalli haadha eebboo caalatti akka guddatu dhaloonni akka irraa gargaaraman daayiperiin akka ittiin bitamu rakkoo isaanii keessaa akka ittiin bahu warroonni biyya guddatte keessa jirtanii birrii 10 birrii 5 torjiyaatti yoo arjoomtan omaasin ittiin irrattu dhaamsa koo warroottan biyya guddatte keessa jirtanii tanii sagalee namaa dhaggeeffattanii baatan gurratti calawsinaa jedhu turtina wajjin turtaniif galatooma ulfaadha kabajamaa. Gammanne irraa baga gammaddanii congratulation wanta jedhanii mitire ani gurraattiin keessanii Oromoo tuubii 44 yookiin immoo dhugaa miidiyaa si wajjin turte.